Tole ulfaadhu maqaa hordoftoota sagalee bilisummaa Oromootiin. Maqaa kan keenyu siin jedhu naannoo kamirraayi? Maqaan kan koo ittiin bu'inaa dabalaati. Ayyee. Bu'inaa dabalaati godinaa Qellem Wallaggaarra. Tole fayyaa ta'ii ulfaadhu waan gara miidiyaa keenyaa dhuftee fi mee dhimmi ati qabattee dhufte maaliidhaarra? Dhimmi qabaddee dhufe dhimma akka argachuu namaa irratti hojii tajaajila kenniinsa abbaa seerummaa wal qabatee dhiibbaa qaamolee garaagaraatiin gahaa jiruun wal qabatee miidiyaa kanaaf ibsa gochuu barbaadeen. Tole, ati ogummaan kee abbaa seeraati. Eeyyee. Tole, ulfaadhu mee jalqabuma isaarraa waanuma murteedhuma seeraa osoo hin kenniniin duratti jalqaba. Akka heera biyya kanaa keewwata sagal irratti taa'utti namni kamuuyyuu heera biyya kanaatiin buluu qaba. Heerri kun qaama kamiyyuu oliidha jedha. Erga heerri kun kan akkas jedhu ta'eeti mee waanuma yeroo ammaa kana keessattuu qaamotiin adda addaa warri aangoo of harkaa qabu heeruma biyyaa barraa'ee harka isaanii irra jiru kana cabsuudhaan yakkoota adda addaa yeroo adda addaatti raawwatamu meessa kana irratti waanaa jedheeti gara dhimma sanaatti deebina. Gabaabaatti dhimma heeraan wal qabatu naa kaaste. Heeritti jalqabuma irraa kaase heera mootummaa jedhama Federaal Dimokiraatik Rippaabilik Oof Itoophiyaan Konstituushinii jedhama. Heera mootummaati jedhama. Tumti isaa heera mootummaati. Gaafa jedhu mootummaa akka ta'e ifa gala. Inni kun gabaabamatti wanta wal lama falmisiisu kan hin taane jalqabuma olaantummaa heeraa gaafa jennu heerri sanada guddicha biyyaati silaa akka ANC'tti. Sanada guddicha biyyaati. Legal and political document dha. Dookumentii siyaasaa fi seeraa walitti makamee jirudha. Egaa olaanaadha jechuudha. Heerri seera olaanaa biyyatti akka ta'edha. Kanas ta'e kanatti kabajuun olaantummaa heeraa mirkaneessuun barbaachisaa ture. Garuu waanuma kan mootummaa jedhamuu fi mootummaan akkuma barbaadetti yeroo itti fayyadamuuf yeroo cabsu jira jechuudha. Kun ifatti waan mul'atudha. Mee ati abbaa seeraati. Yeroo adda addaa dhimmoonni adda addaa isin bira dhufu kan sarbamiinsa mirga namoomaatiin heerumti kun cabuudhaan wanni adda addaa isin bira dhufu yeroo isin bira dhufan kana mee adeemsa seeraa heera biyya kanaatti wajjin wal simsiisuudhaan mirgi namootaa, mirgi dimookiraasii uummanni qabu, namoonni qaban akka kabajamuuf dhiibbaan godhamu haga kana qaamoti aangoo of harkaa qabaniin yeroo inni hojiirra oollee argama. Waan kana akkamitti ilaalta mi'ati? Maal seeta? Qaama mootummaa sadiitu jira. Qaama seera baasu, qaama seera hiiku, qaama seera raawwachiisu jira miti. Qaamni kun sadan qaama mootummaa jedhama. Qaama mootummaa keessaa manni murtii qaama seera hiiktuudha. Qaamni bulchiinsaa immoo qaama seera raawwachiistuudha. Qaamni seera baasu immoo paarlaamaan akka biyyattiitti. Hunduu qooda mataa mataasaa aangoo mataa mataasaa keessa socho'u qaba. Manni murtii immoo addatti bilisummaa qaba. Bilisummaa mana murtii yeroo jennu abbaa seeraatti yaadamee osoo hin taane hawaasa naannichaa abbaan seeraa biliisa ta'ee galmii isaaf dhiyaate yoo ilaale, haqa namaa yoo ilaale, dhiibbaa tokko nala yoo ilaale haqi uummatichaa eegamuu danda'a kan jedhurraa ka'ee qaama raawwachiistuurraa, qaama seera baastuurraa biliisa ta'ee loogii keessoo isaarra jirurraa illee biliisa ta'ee hojii hojjechuu akka qabudha jechuudha bilisummaa mana murtii. Ammatti yeroo mirgi namaa egaa eessatti sarbamaadha? Mirgi namaa eenyutu sarbaa? Akkamitti sarbamaa kan jedhuufi yeroo baay'ee qaama raawwachiistuu bira akka ta'e ifaadha. Namni immoo bu'uura heerichaatiin bu'uura seera irratti tumamee jiru mana murtitti yeroo iyyatutti manni murtii mirga isaa kabachiisa. Fakkeenya yoon si kaasuu barbaade namni seeraan ala qabamee yeroo lama sadii gara mana murtiitti kan iyyate jira qabatamaatti to'atamuun keenya seeraan alaa jedhanii gaafa manni murtii mana murtiitti iyyatanii mana murtiitti dhiyeessuurraallee gara booddeetti rinjiru jira. Yoo manni murtii dhiyeessisee jarri kun seeraan alaa qabamanii yakkii hin qabanii
heerun irratti hin nyaanne, ragaan irratti hin nyaanne, mirga wabiinalee lakkifamuu qabu inni kan gadhii ni jira. Fakkeenyaaf yeroo akkasii kana akka qaama biraatti si fudhatu jechuudha. Naaf dhiibbaa guddaa jira jechuudha. Nuun amma ati saayinsii baratteen mirga hawaasa keetii nan kabachiisa gaafa jettu qaama biraa biratti immoo hiiko guddaa qabaataa jechuudha. Akka nama siyaasaa tokkotti yeroo ilaalamtu jira jechuudha. Dhiibbaa guddaadha. Tole, amma gara qabxii kan keenyaatti ni deebinaati. Maaliifan siin jedha rakkoo biyya kanaa keessaa inni guddaan waan qaama seeraatiin walitti hidhatu kanaadha. Amma yeroo darbee Human Rights Commission kan Itoophiyaa iyyuu haala qabiinsa mirga namoomaa biyya kana keessa jiru irratti yaaddoon qaba jechuudhaan ibsa baase kalee malee deengadda. Maaliifan kana sii kaasee yeroo adda addaatti manni murtii namoota ragaa irratti hin dhiyaatiin, namoota immoo sobaan yakkamanii gara mana murtii deeman manni murtii akka isaan gadhiifaman yeroo adda addaatti ni godha. Haa ta'u malee qaamonni hojii raawwachiisan jechuun yookiin qaamni poolisii yookiin immoo qaamonni mootummaa dhimma sanarratti isaan ilaallatu. Namoota kana seeraan ala yeroo isaan mana hidhaa keessa tursiisan, yeroo isaan immoo bakkaa bakkatti jijjiiranii achuma himannaa tokko malee waggaadhaaf waggaa tokko oliif yeroo isaan mana hidhaa keessa tursiisantu mul'ata. Kanaaf meesa kana akkamitti ilaaltaati? Inni kun walumaa galatti olaantummaan seeraa kabajamaa kan hin jirre ta'uusaati. Ani akkan itti ilaalutti kun maalirraa kaasee ta'e dimokiraasiitti madaquu dadhabuu keenya namni seera gaaraantii godhachuun baay'ee amma ekstiraa namni bakkeetti illee ajjeefamutti dhabdi. Ati waajjira poolisiitti to'atamuun carraa guddaadha iyyuu. Namni iddoo garaagaraatti hidhamaa jira. Fakkeenya sii kaasuuf gandoota baadiyyaa fagoo jiran irratti yeroo namoonni hidhaman fa'aa jira amma. Gandootuma baadiyyaa lafa seera qabeessa hin taane waajjira paartii iddoo garaagaraatti dhaanu iyyuu waan jirudha jechuudha. Naa kun maalirraa ka'aa kan jiruu fi olaantummaa seeraatti amanuu dadhabuudha. Tirichi maal jedha kan jedhu ilaaluu dadhabuudha. Aangootti gar malee fayyadamuudha. Faayidaa dhuunfaa ofii faayidaa hawaasaa irra dursanii ilaaluu irraa kan ka'uudha. Inni kun namoonni baay'een aangoo isaanii gara biizinisiitti yeroo isaan jijjiiran jira. Aangootti gar malee yeroo fayyadamanis jira jechuudha. Kanarraa kan ka'eedha kan manni murtii yoollee ilaalee biliisaan yeroo geggeessu karaa biraatiin immoo qabanii hidhaatti yeroo geessan lafa namni nama hubanne lafa namni nama hin argine itti geessan yeroo nama ukkaamsan waan fidibu liqiidhaaf nama hidhuufaa jiraa jiru. Liqii waan qopheeffamti. Liqii gaafa liqeeffattu liqiin olii galteedha. Yakka miti siivilii amtiire. Namni si liqeesse sun birrii isaa yooti deebisuu baatte wabii kee himatee mana isaa gurgursiisee qabeenyaa isaa irratti raawwachiifachuu danda'a malee. Dhimma mana hidhaatiin namni dararamee kaffaluuf hin jiru jechuudha. Bu'uumarraa amala liqii miti kun amaluma seeraa miti. Amma garuu namoonni liqiidhumaaf illee sababa liqiiti gandoota baadiyyaa fageenya qaban lafa maatiin nama maatiin si arguu hin dandeenye jechuudha isaan dhaqanii. Kun immoo maal egaa maal sitti fakkaata maalirraa ka'aa sitti fakkaata? Namni liqii deebisiisuu of irkaa qarshii waan siif hojjetuufidha dorgoo garaagaraa waan siif hojjetuufidha. Ati dorgoo argatteennaan? Dhattee hidhaa ol ta'aa jechuudha. Kana keessatti gahee kan taphatu gahee guddaa kan ba'aa jiru gara yoo nama dheessu baate manuma hojii abbaa langaa fakkaatti. Tole, fayyaa ta'e mata duree kanarratti yeroo biraa deebinee kan wajjiniin mari'annu ta'a. Mee amma gara qabxii kan keenyessa jalqabaatti haa deebinu. Dhimmi kan keenya inni jalqabaa dhimmuma kanaa wajjiniin walitti hidhatudha keessattuu kan si mudate. Mee maal ture isarratti haa mari'annu? Yoon irraa baasee dubbadde xiqqoo ifataa waan ta'eef. Dhimmuma mirga namaati. Namni mirga isaatiin mana murtiitti himatatii jedheera. Mirga namaa kabachiisuuf immoo kutannoodhaan waan hojjennee waan dinnee fi dhaabaa dhimma kana yeroo garaagaraatti nu dorsisaa turanii guyyaa kaleessaa immoo hanga mana keenya dhufanii atii keenya faffacaafnee haadha warraa keenya ijoollee keenya irraa gargar baanee hanga bakkee bullutti geenye jechuudha. Qaamumti hidhate dhufee meeshaadhaan nu dorsisee manaa nu baasee. Baqanneeti kan baanee jiru. Maaliidhaa fi sababni isaa kan manaa akka baatu taate?
Haalli namni odeeffannoo naa kenneeraa irratti hin barbaadamtu yookaan rukutamtanii ajjeefamtu yookiin immoo deemtanii iddoo biraatti hidhattanii lafa namni hin arginetti hidhamtanii turtu jedhamee akkeetti jiraa. Haalli namni egaa inuma karaa garaagaraatiin odeeffannoo argata. Dhimmichi immoo dhimmuma qarshii wal qabatudha dhimma biraa miti. Namoonni qarshiin kun itti hirratu immoo tarkaanfii garaagaraa fudhachuu danda'u jechuudha yeroo akkasiitti. Kanaafi waan kashalabbeen itti bitanii haala kanaan ari'annaa nurratti taasifamee. Ati mee dhiifama addaan ninsi kutaa akka hordoftoota keenyaaf ifa ta'utti ati abbaa seeraati. Adeemsa seeraa keessatti wanna dogoggorte wayiitu jira moo yookiin immoo qaama murtee seeraan kenname hin fudhadhu jedhetuyyuu waan ammaati naan jette kana isinirratti raawwatamoo akkamiidha? Adeemsa seeraa keessatti wanti ati dogoggortee jiraate sirna oliyyannootu jiraa jechuudha. Adeemsa diriiree jiru namni murtii kenname irraa oliyyachuudhaaf mirga qaba malee raawwadhu jechuu fi aangoonsaa nama dhuunfaatiif hin kennamne. Namni dogoggora qabaa jedhu mana murtii aangoo olaanaa qabuuf walitti iyyatame oliyyannoon itti dhiyaate qofa akka ta'e geessuun barbaada. Inni kun qarshiin namootarraa sassaabamu waan deebi'uuf qarshiin kun immoo tarii nama dhuunfaa kana waan ilaallatu wayii natti fakkaata. Kanarraa kaasee jechuudha akka waan galii isaa itti hirrisaa jirru wayitii kanaaf jechuudha ka'umsi isaa akkas natti fakkaata akkana hubadhu. Qarshii namootarraa qaamni tokko funaanetu gaafa qarshiin sun akkaataa itti funaaname fi funaanuu dhumtuyyuu akkaataa seera biyya kanaatiin sirri ta'uu hin qabu ka jedhu gaafa murtaa'u qaamni suni akkam waan kana nurratti murteessi tasa jedhuudhaan isiniin bakka hojii keessanirraa seeraan ala dhufanii isin dararuudhaa fi barbaannaan maatii keessan facaastanii baddan jechuudha. Akkasidha. Tole wanti kun akkamitti ilaaltame ija seeraatiin? Ani gara albii kutannaa irra jira. Namma beektaa garuma hojii kanaatti kan nufe yeroo biraa yeroo dhiyoodha. Yuunivarsiitii marraa baanee gara hojii kanaatti kan nufe reefuudha. Maatii immoo reefuma horannaa. Yoo deemte yaaddoo meeqa jira beektaa ba'aa maatii jira. Kanarraa kan darbe bakka Haqaa sirna haqaa biyyattiirraa abdiin qabu walumaa gala wanti waan hin dubbaddu hin qabu gaaffii ati amma kana gaafataa jirtu kanarratti sirna haqaa biyyattiirraa abdii kana hin qabne gadda guddaa kan natti dhagahamu qofa waan baratte ni tajaajiluu dadhabuun haqa namaa dubbattee jibbamuun caalaa namoota sagalee hin qabne sagalee taatee sagalee dhabuu caalaa wanti nama gaddisiisu waan jiru hin fakkaatu. Dhuguma sittima akkaataa itti yaadame arruma waan dubbannan turre jechuudha. Namoonni nu hordofan sagalee illee nageessisan turanii akka isaan nu ajjeesu barbaadan kanuma irraa kaasanii hubaddeen. Abbaan seeraa tokko gaafa murteen ni kenneedhaaf qaamni aangoo qabu tokko aangoo isaatti fayyadamee isa miidhu bakka itti iyyatu qabu. Abbaan seeraa moo? Maal sitti fakkaata manni murtii? Aangoo seeraan waa hojjechuuti malee qawwee hin qabu. Adeemsaanii manuma murtii si hoggan olaanaatti manna murtii waliigalaa Oromiyaatti beeksifta. Fannisee jijjiirraa argachuu jijjiirraadhaan iddoo tokkotti sababa miidhaan sirra ga'e tarii aanaadha aanaatti fayyu. Kanarraan kan darbe iyyannoon dhimma kanaatiif. Qaamni itti dhiyeeffattu hin jiru. Kan itti dhiyeeffattu manuma murtiitti maaltu immoo jira walubachuudhaan furaa qaamni gararraa jiru maaltu hin jedhaa walubannaadhumaan wal qindoominaanii furaa rakkoo jiru siin jedha malee. Kanaan achitti furmaati biraa waan jiru miti. Furmaati isaan akka yerootti sii kennan immoo jijjiirraa bakkaa bakkaati. Mee ayyee xumura irratti wanni itti naan jettu yoo jiraate naan jedhiiti gara dhaamsa keetiitti deebina. Haa ta'u ani egaa carraa kan argadhee. Kuni waliin haa ta'utti yaada koo ibsachuutti waaqayyo carraa naa kennee lubbuu foon koo ol keessatti eegee waan tokko hin ta'in sagalee makoollee dhageessifachuutti gammachuu guddaan natti dhagahama. Lafuma jirtanitti immoo waaqayyo sinaa jiraachisu jechuun barbaadaan alatti galatoomii naasofsiisu yeroo naa kennuu keetiif atillee galatoomiifiin jechuumaaf.
Tole, fayyaa ta'ate illee Waaqayyo sillee haa tiksu. Dhaamsi qabdu yoo jiraate qaamatuma waan kana raawwataniifis uummata Oromoo bal'aadhaaf mootummaadhumaaf wayyuu. Qaamni ani qabu egaa fila siin jedheera. Qaamni sadan kun qaama mootummaati siin jedheera. Akka dukkaa miila sadiitiin dhaabbatu wayii beektamti. Qaamni tokko qaama tokko yeroo rukututti xiqqoo mootummaamtu dhaabbachuu akka hin dandeenyetu naa gala jechuudha. Kanaaf immoo ani akka hin jechuu barbaadutti utuu namni hundumtuu gara dimokiraasiitti madaquutti dhufee biyyoota garaagaraa hawaa bilisummaa hawaa numtuu xiqqoo bilisummaa waliif hin laannu taanaan seera kanatti hin madaqnu taanaan dimokiraasiitti hin madaqnu taanaan mirga waliin kabajnu taanaan biyyumti kun biyya ta'uu hin dandeessu naannooma keessa jiraannu keessatti iyyuu nagaatti jiraachuu waan hin danda'amneefi utuu namni hundumtuu gara beekumsaatti dhufee gara wal hubachuutti dhufee eenyuyyuu taanaan mirga isaatiif yoo dubbate yaadaan wal mo'uun barbaachisaa ta'uu isaatti amanuu qabaachuu qaba malee namni yaadaan wal mo'u sababeessee sababaan wal mo'u irraan kan hafe dhimma biraatiin miidhaa wal irratti geggeessuun gaarii akka hin taane utuu asumaanii naa hubataniin barbaada. Qaamni hubachuu qabu kamiyyuu hubatee yaadikoo kana fakkaata.